ajaa'iba. Siigalee ofiinuu qalanii kaanii addunyaatti immoo waan biraa jedhanii geggeeffataa jiru. Kanaaf waan feetinaan jechuu dandeessaa. Ijoolleedhaaf carraa kenninaa. Carraa dabarsinaa fi Oromoon kutaa biraatu gubatee jira, gabroomee jira. Wanni akka keenya nu warra ijoollee Jimmaa kana gubatee hin jiru. Rabbi jaallattan jibbitan. Tokkoffaa nuti asirratti yoo waa'ee Oromummaa dubbanne hanga maatiitti dhaqanii maatiitti nama roorrisu yaa'aki. Ilmi keessan kana dubbate an sadarkaa kanatti nama of bakka bu'uu danda'edha. Siigalee maatii jireenya dhorku. Lammaffaa asirratti yoo ati Oromoon kun kanaaf hatumsu jettu qarshii walitti qabee eenyuuf erga. Aniif shaneen hariiroo walitti hin qabnu. Atiif shaneen hariiroo walitti hin qabnu. Dhimma Oromummaa dirqama Oromummaa si dubbachiisa. Yoo calliste dhiiga kan keetu Oromoodha obboleessa kee du'aa jira. Yoo dubbatte nuti gara tokkooni maatiin keenya nagaa hin qabu. Siigalee guyyaarraa waan nuti barreessinu Feesbuukuma keenya kana waan guddaa godhanii kanuma jalatti nama ka'atanii waan nuti barreessinu dubbachaa dubbifataa ilaalaa guyyaarraa maatii namatti dawwalchiisaa oolan yaaki. Yoo nan callisee ta'a jette dhiiga Oromummaa si keessa jira. Foon keetii kan citaa jiru kun kan du'aa jiru mormi hadha citaa jiru kun lubbuu keetii morma keetii kana namni nuu hubachuu hin dandeenye jara kee. Nuti gabrummaa guddaa keessa jirra waan bilisoomne jirru sanitti hin fakkaatina. Wanni callifnuufis jaallannee miti barri immoo darba mootummaanis hin jijjiirama. Dhimma mootummaa dhiisnee dhimma uummataati kan dubbataa jiru. Dhimma hawaasaati. Rakkoo hawaasaati. Namni si hubatu. Geessee gandatti si galchuu barbaada. Geessee bakka hin barbaanne giddiin si dhaabuu barbaada. Yaa'akii kana dhiisaati waliis hubadha. Akka namaatti deema. Oromoos qooda kenna. Namni tokko waan hojjeteen galateeffatamuu qabu. Waan isa fakkaatu tokko hojjeta. Faarsite bultuun yeroo hundayyuu kabajamtee jiraatti jechuudha. Maaliif? Har'a ka Oromoo kun akka Oromoof sagalee hin taane si ugguru kun kakaafati waa'ee Oromoo dubbatu si dara dhaabbatu kun bor otuu mootummaan kun cabee nafxanyaana har'a Oromoo daguugaa jirtu kun ol bahee aangoo qabateeti harka isaa dhiqatee qabsaa'uuf godhee nafxanyaadhaaf dibbee rukuta. Nafxanyaadhaaf harkadha. Nafxanyaa simata jechuudha. Qabsaa'uuf godhee faarse bulaadhaa jechuudha. Adeemsa gaafa wayyaaneen jirtu warri har'a akkas godhe kun qeerroo funaanee dhiisisaa ajjeesisiisaa warra turetu har'a qabsoo keenyaan wayyaanee aangoo irraa buufnee jedhee itti gaafatamaa Oromoo fi ajajaa Oromoof gochuu barbaada. Sun boris sanuma kanuma dhufe simataa kanuma dhufe faarsee bulaa jechuudha. Garuu ati Oromummaa dhugaa giddu galeessa godhattee yoo deemte si miidhamaan ka du'e walqixa gubatta jechuudha. Lubbuudhaan lafarra jirtaaf malee. Kana hundammoo lubbuu siif jecha ba'e. Ka'ati morma ol qabadhuu deemiidhaa morma isaa ofirraa kutitti gaafa qoostu obboleessa kee taasitti dhaga'ama. Obboleewwan keenyaaf carraa kennime. Galatoomii abdiin baafatini yaada hedduu qalbii nama gubuudha kan itti kaaste ammoo bagana gaannofte ammoo yaada kee kennadhu mee waan yeroo ammaa deemaa jiru kana. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taaf godhaa warri jirtanu akkanaan callistanii waliin ilaalinaa. Hin dhaga'ama muko. Annaama waliin qabaa ijoollee naannoo keenyatti keessatti yeroo nama keessa jirru kana dubbii wal deeggaruuf wal mormuu keessa hin jiru. Eenyuun deeggaruu eenyuun ammoo galcha dhiifama. Yeroo dhufee darbee yookaas ichi dhufuu danda'a yeroo wal mormanus yeroo wal deeggaranus. Har'a garuu yeroo nu keessa jirru yeroo mataan ilmaan Oromoo akka kubbaatti dhiitamaaru keessa jirra. Wallahi waan baay'ee tokko nama saalfachiisu keessa jira. Keessatti tokko yaada komentii tokko jedhatti wal argaa oolle ijoolleen keenya haga suuraa Minilik maxxansanii Feesbuukii irratti akaakayyuu keenya jedhanii faarsuutti jiru. Abiyyiin itti dhiisaa abiyyummaa keenya yoo balleesse mormuudhaan mirga guutuu qabna waa tokkoomti nu dhorkoo hin jiru. Haga Minilikiin nurra faarsuu gaan wallahi an baay'ee tokkoon saalfadhe keessa koonna dhukkubsate. Inni mataan irraa murame sun mataa dheereffateef shaniidha jechuun dandeenyu ilma Oromooti maaliyyuu yoo ta'e. Kanaafuu yennaa waan baay'ee tokko nama saalfachiisu keessa jirraa anoomtan dhaamuu fi wal morminas wal deeggarras wal arrabsinas sana yeroo biraatiif dhiisa. Hamma yoo dandeessan rabbiin kadhaa. Yoo dandeessan kana dandeessaniin uummata keessaniif sagalee ta'uudhaaf yaala. Kanaafuu jennaan ni torki keeti amma. Ammas hin dhaga'amu. Hin dhaga'amu. Sagalee fi baay'ee harkisaa jira. Tokko hin dhaga'amu.
Kooti moo kan siit abdii? Lakkii keessan lachuu qulqulluu. Keessa lachuutu xiqqoo mummuramee turee dhufa. Ayyee dhiifama. Kanaafuu jennaan yoo dandeenye jara keenya. Uummanni keenya yeroo Taaptaan booda rakkoo taaptaa biitii kun sharii. buqqa'iinsa lama Sheerillee godha. Sheerillee buqqa'ee godha. jira. Buqqa'iinsa lama buqqa'ee jira. Uummanni yeroo ammaa Wallagga irraa buqqa'e siluma Harargee irraa buqqa'e achi geeffame. Achitti illee dhaqeetu gadi hin dhaabbatin ammas buqqa'iinsi biraatti dhufe. Haadholii keenya kan wayyaa dhabanii bakkee keessa qullaa jiran. Obbolaa keenya kan wayyaa dhabanii bakkee keessa qullaa jiran. Nyaata dhugaatii dhabanii kan beelaaran karaa irratti. Yeroo saba keenya bira dhaabbannu malee yeroo paartii tokko fudhannee miidiyaa irratti xulxul jennu miti. Keessatti ijoolleen shamarraan tokko qullaa gadi baatee dhaabachuu hagam akka namatti ulfaatu hin beektan shamarrummaadhaan qullaa dhaabbachuu. Waan biraa miti ijoolleen biyya Arabaa keessa keenya miidiyaa irratti akkas afaan bannu shiitiin Soomaaleen gurgurtu shiitiin tokko birrii 10 biyya Arabaa keessatti. Mi'a mataa keessaniin shiitii 20 bitaati maatii kanaaf ergaa. Nama 20 uffifna haadholii 20 uffata uffifne bakkeedha yeroo kanatti wayyaarra buufne jechuudha. Waan biraa dhiisaati. Ijaarama keessan maal keessan dhiisa. Haga dandeessanii nama naannoo sana jiru qunnamaati maa birrii 10 hin ta'in. Irbaata nam tokkoof bitaa. Haga suuraa miillik nurratti gadhiiftanii wallaahi jimmummaa himachuu saalfanii. Abiyyi fiddanii nutti faarsitu minilikiin haga minilikiin fiddee nurratti faarsuu geessan wallaahi. Ilmaan hadha karaa irratti mataan siif citee haati hiyyeessaa bakkee jirtu mee haadha kan qoosoo taate yoo jedha. Biyya ormaa keessa teenye maatiin keenya du'ee dhukkubsachiifannee awwaalamennaan hagam nutti dhaga'ama namni fayyaan gadi bahee akkasitti du'eennaan mataan isaa yeroo inni lafatti dhiitamu arguun. Wallaahi yeroo salphoo yeroo fokkuu keessa jirraa filiis. Bar sibiilaan waraanaa deemti bar keessa baatee. Kanuma jechuun barbaada tokkummaa. Ammoo galatoomi wallaahi waan baay'ee nama gaddisiisudha. Ijoollee keenya warri Oromoo kutaa Jimmaa taatan Oromoon kutaa 11 iddoo jirtan of ilaalaa. Waan nu walirratti balleessaa jirru yeroo ammaa kana Oromoon hayyuu dhabee nama isa hiriirsu dhabee nama daandii isa qabsiisu dhabee bakka hundatti burjaajee jira. Tisiisa taanii abbaan arginu ajjeesaa jira. Alagaan nu ajjeesuu bira darbitee ulee sibiilaatiin mataa waraanaa viidiyoo irraa waraabaa jirti jechuudha siigalee. Du'a mormarraa kuttellee achitti akkasitti waraante jechuudha. Qaama isaa tokko achitti gattee dhufte. Qaamni achitti gatamee dhume kun Oromoodhaa beekadhu. Atarra shanee jechuu dandeessaa, kurnee jechuu dandeessaa, biltsiginnaa jechuu dandeessaa, maal jechuu dandeessa garuu Oromoodha. Oromummaa keenyaaf akkana nu godhaa jira. Iddoo jiru kan of ilaaluun barbaachisaadha. Warri immoo waa beeknee haasofna Oromoodhaaf sagalee taana jettan tiktookii qofarraa didichuu dhiisaati. Kallattii ittiin sagalee uummataa taatan tiwutarii gaafa jedhamu Oromoo waan tokkotti dhufaa beekta. Mootummaa irratti sagalee ta'uudha. Mootummaa balaaleffachuudha. Waan nuti keessa jiru wallaaluma nuti keessa jiru qaama barate ofiin jenna malee qaamni doofaan akka Oromoo biyya sana keessa hin jiru. Qaamni baay'ina ofii wallaale, qaamni iddoo jiru wallaale, qaamni akka keenyatti of tuffatee biyya sanallee tuffachiisee jiru akka hin jirretti of ilaala. Bar Oromoon tokko Gondor keessa hin jiru beekadha. Oromoon tokko Gojjam keessa hin jiru. Siigalee jarri nu keessa jiraachaa mana keenyatti nu ajjeesaa, nurratti immoo dhaadataa, nurratti immoo sagalee taataa jiran. Yoomduu irriba kana keessaa kaana nuti.